Shitti. Jalalan beektamiti. Fikri qabaa shaalladhan. Jaalala akkana natti mee sila hin beekneef bishaatti jedhaara namni akkana jaalalatti. Daawwattoota kiyyaa Hamzaa Haajii gaafa dursoo jaalala eegala viidiyoo durarratti agartan kana haala kanaan geestii isiirratti itti dhaqee jaalala gaafatu ture. Har'ammoo bakka tana jiranii namoonni fageenyi kan daangeessineen jaa namoonni wal jaalatan haaluma isaanii kana laallaa dursoo tarta kanaa wajjin ture. Maaltu biyyi sitti jedha mucaan kanuma dhugaas jaallata dhaggeeffadhu. Miidhagina kee illee himee jira. Dhaabbata kee illee himee jira. Waa hunda waan ati qabdu jechuudha isa garii inboxiidhaan sitti haa dubbatu miidiyaa irratti silaa waan ilmi dhiiraa tokko nama jaallatuuf hin jenne waa baay'ee dubbatee jira. Andalaan jaalladhu inboxiin itti dubbachuun ni qaanfadha. Amma galgalaa ganama fireendummaa feesbuukaa waliin qabna akkanuma laaleetiin onlaayinii irra teessii biraatii hime wata kan jiru bakka garaa kanaan nan dandeenya. Onlaayinii irra teessii yeroo baay'ee laala irra deddeebi'ee ibseen jira. Hamzaa maqaa nu nyaatiin maqaa dhiiraa nu nyaatiin bannaatti qoftan xixiqqoo hayi. Dawwaliif karaa isaa ta'e. Imaamme dhalaa babbareedduu gaafa agarte bareedina siiti irraan qusadhu dhugaa jirtutti beekama kan booda baqaanii jiraami. Goota kooyi maa dhume kaa dubbiin isaa kan barbaaddu anna gakkoo caa'u ta'u dhumatee barbaadinji. Hamaan hundoo gootu waa. Dhaggeeffadhu ashitti. Dhaggeeffadhu ashitti. Mucaa kana jechuudha biyya Kaayiroo akka jiru beekta. Ashittiin Kaayiroo natti. Sure, why not? Ani Kaayiroo visit maadrega alaamaa alayhi ndoo. Oromoo garaa kee muradhu. Maammadoo garaa kee muradhu kana jala jirti. Hamzaa yoo ta'e jedhee waan qabu baafatee dubbatee jira. Ashitti illee yoo taate mallattoon isiin agarsiisaa jirtu. Namni tokko yeroo du'u jedhu mallattooleen jechuudha yoo inni dhufe yoo namni dhufee bar Dubaay jedhaan waan jedhe akka nama Oromoo kamitittuu wallaallaa wal barannaa waliin haasoo inni itti gara ta'utti deemu. Shamarranii faarsuudhaan nama ekspiriyaansii qabudha. Muuxannoo yeroo dheeraa qaba beektee amma dhiirri gariin jaallasaa kana baaseen ibsatu. Yoo shamara wayii jaallatee jedhe inboksiidhaan naqee waan qabuuf kana ibsata malee miidiyaa irratti osoo jaartii isaa waliin dhufee dhiirri Oromoo jaalala isaan ibsuuf baay'ee waan kana yeroo baay'een taachaba. Isuma dhugaa dubbachuuf yoo ta'e jedhe dhiirri Oromoo osoo hangam ilmoo waliin argatee jedhe jaartii isaa kana miidiyaa irratti bahee faarsuun jaalatu. Isinii galee garuu jechuudha namni kuni yeroo baay'ee chiikota waliin hariiroo qabu miidiyuma irratti bahee faarfata. Sodaa akkasii hin qabu. Namni bari yeroo waan tokko addaatti godhe aygalli mibbaalal marsin kalammadu jetti warree maaraa sun. Isin summiin lafa jalaa akka dubartii meeqa boochisu ka ofii waliin baasu. Eenyuun takkaa shamarran kolfisiisuu bashannansiisuu malee boochifnee hin beeknu. Shamarri boochifsee amboo'eera jettu gabbaatee dubbatu. Guyyaa tokko jechuudha gadi dhaggeeffatu. Atamma Dubaay jiraatte. Baay'ee nu naasofsiisin. Nama nadhiisme nama iccitii hojii baasee nu godhin. Shira diinaati kuni dhaggeeffadhu shira diinaati. Malee nuti. Ittiin deetu baate. Gudima. Oromoo Hamzaan keeboo jira. Hamzaa carraasii dabarsee jira. Hamza carraasii dabarsee jira. Ibsadhu waan garaa kee jiru goota kiyya. Ibsadhu dibicha kiyya. Itti muddi. Si waliin jirra nuti. Qeerroon Oromoo aarsaa ati kafaltu dudduuba dhaabannee si cinaa dhaabbannee si gargaaruudhaaf nuti baana jirra. Tokkumaan nurraa gad bu'ii nurraa qilleensa kana biisiisa. Bismillah jeen uumaan biyyatti erga shabafaan naannoon an jiru kana alaan jira wacaan na bira jiralleedha. Ammumaan tanaan nama biyyatti erga bakka waanuma godhamu qabu haa godhan malee bakka hin dandeenye. Waan gaariidha bakka bar waa'ee keetii ibsuudhaaf na cabaqa afaantu akka na cabaqa yoo bismillah jee eegale malee bakka baqaa miti. Nama gaafummaa deemdatu waan isii galcha. Nama bakka biyya kiyya bu'eetiin yoo namni kun hayyame kun nama biyyaati akka obboleessa guddaati obboleessaan qaba. Sisoon kun ilma biyyaati illeedha. So yoo inni tole jedhe am tole jedhe. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Soddoota kiyya. Soddoota. Maal sirraa fuune? Hanggai video si coba Waan fedhan siin jechuun akkam nagaa miti.